Gaaddisee deebi deebi eeyyee deebi. Miila kana qabee akkana si ajjeesu feetami akkas si ajjeesu feetami akkana feetami eeyyee ol ka'i. Warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota kabajamtoota keenya jira jirtu isin jecha bakka jiraatan jira, alhamdulillahi rabbil alamin. Akkuma kalee agartanitti Nabil akka godhan agartan jeetii yaada. Gurbaan dabbaa hin tudhoo samaarra jee dabbaa gaazaa fidee gubbaa qabee kanatti ummaan gaaddisee irraa dhorkitee akkatti boksii hundaan tumee dhiitee akkatti isa laaffisu jirtan ni agartan jeetii yaada, daawwattoota kabajamtoota kiyya. Warreen hin arkinilleen dhaqaa laalaadhaa isiniin jaa. Hedduu takka asi garaan nu badu jira, hedduu takka bar akkaan godhuun dhabu jira. Silaa dhaqee bakka san beekee dhaquun naa taate arra hin dhayne. Maal godhuu haa danda'u bakka hin beeku, bakka naa himullee didanii kaameraa duubatti illee irra dawwalee waa meeqa yaalee deemee barbaadee bas dhabee jibbaadhee jira. Saniifuu daawwattoota kabajamtoota kiyya, arraan tana maal godhuu deemta warran jettan, wanti nan godhuu deemu akkuma kalee agartanitti akka ilmooti akka intala tiyya naa gadhiiftuu fi nama sanitti bittee akkasi kiyyaan san akkasi tumee dabbaa gaazaatti fidee waa meeqa itti godhu jira. Kun hundi ka godhu ajaja ummaa gaaddiseeti. Yaani eeyyuu ajaja ummaa gaaddisee malee godhu ummaa gaaddiseetu akkana goosisiisu jira ammaan tana. Saniifuu anis intalasii gaaza gubban naqee gubbuu fi isinin jaa kuna akkuma agartan gaaza kana. Saniifuu waaniin isii godhu deemu nafana tura laalaadhaa isinin jaa nageetti. Gaaddisee. Inni bareedaadha. Ani salachee bakka dubbachuun dadhabee jira siin jechaadha. Maaltu dubbachuu si dhorka? Bakka waan gochuu yaadde sana bakka godhetti na hiiki gizuma takka. Waan hin godhu deemu ni agarta maal? Maal sun soraachista bakka andee an laphee lubbuu kiyyatti maa taphatte? Sijjamar bakka si ajjeesu fettee biraan geessee amma deebistu bakka itti fixuu qabda. Maaliif na jijjiirsitaan? Bar beekaatiin suuta si godhu jira akka daftee hin duune jee. Dafee si ajjeesuu hin barbaanne. Ani immoo oonan du'uu qabaadhe du'uun qaba, oonan immoo na bakka na ajjeesuu hin qabaanne immoo na dhisiitii waan si qarqaaru yoo jiraate immoo wal qarqaarree mucaa kana akka baasnu feetamti. Aboo bakka na dhisi bakka nan deemu. Ummaan talacha akkasitti itti rarrisuu feete. Leesh akkasitti cafee. Sababni akkasitti cafeeyxeefi isa nama sanitti bittee gubu geesse kalee ni agartee? Ani immoo bakka na dadhabeen jira. Ati nama miti, akkamitti namaan taraddaan si jammar. Ani ummaan kiyya akkas gooteef immoo ati immoo gochuu hin qabdu si jammar iyyuu taana. Maal godhu qaba barreena? Maal godhu hin qabu? Bootaa bakka jirtu naa himuu diddee. Bakka jiran naa himuu diddan akkam godhu hin qabayyee? Ishee anas biratti maal gochuu hin qaba ishee indee. Wanti godhu qabu akka atis akka inni teessan taate akka ummaan ta'e galakkiftu. Maaliifin akkas ta'uu qabaan indee? Isin sin jaalattu? Ummaan ta'e. Akkas jettaan sammuu nan jeqinan. Maal si gadi lakkifna ree? Maa ishee gadi lakkiftee si furmaata finne ishee? Ishiin isa waan gadhiise ishiin an gadhiiftu itti yaadaa jirti. Waan dhageessee maaltu maal akka ishiidhaan jedhe waan an beeku tokko illee hin jiru an ammas biratti. Ani afaan Oromoon haasaa jira miti moo haasaa biraan haasaa jira? Qo'annaa galaan jiru jambar maaliif naaf haamuu dadhabda? Afaan Oromoo haasa'utti hin jirtu, afaan biraa. Qubeessa irraa gabaabsoo hiyyeessaa? Bakka na gubuu maali sun taane bakka qallaadhi dhame waan nama salphaadhame akka barbaadde gootee na ajjisuu dandeessa bakka hawaa barbaadde. Inde kanuma sobdee kanuma na ajjisuu sin ajjeesa, akkanas si godha, akkanas si godha, bakka waan ishiin gootee hunda na gochuu qabda dirqama. Akka daruri akka isin isa goote san akkas daran si godhuu hin qabaanis. Yoo harmeen ta'e kan dhubbaan si dhalte taate garaa si laaffata. Dhageessi. Ishiin amma laafuuf laafuu dhiisuuf osoo hin taane mee itoon isa gadhiisee ishiin gadhiistu kan jedhu sana sammuu ishii keessa jira. Wakiin immoo namni waa biraa ishiitti himuu danda'a, waan baay'eetu jira mee nama bira. Naannootti bira. Wanti bira ta'e inni itti himu Amma maal ani sila? amma mee baay'ee dheeraa haasa'uu hin danda'u sin jechaa jirame, bakka waan gochuu yaadde sana godhi, bakka na hiiki. Hin Godhuu barbaadu ani een bakka. Sejjeesuu eeyyamu? እና እሺ maaliif na sosoraachistare እንዴ? Ani bakka ani na jibbisiisee jira እንዴ? Hay hoo namni waan namni haasa'u sana gan dhageenye kan kee malee erga hundumtuu waan biraa sitti fakkaate bakka waan gochuu yaadde sana waan barbaadde godhi, bakka na dhiise ani. እንዴ wakin immoo na gadhiisi nan ba'a mana kanaa beeta. Eessa dhayita? Isa kee barbaadamte isa kee sana immoo akkuma ta'e si baasa bakka kanuma. Eessaa baafta? Wal quba qabaannaan ammuma lubbuu ta'e furuu feenaan ammuma baasi gaa. Eessa bakka Ani waan qabu tokkollee hin jiru ani. Akkasitti nan dhaarsinaan bakka. Bakka isaa fiddare. Jechuun koo ishee as bira teessee anuma akkana nu gochuu fi miidiyaa irratti sin salachuu sin garuu bakka ande. Ummaa ta'e salachoo. Ummaa ta'e salachoo. Inna atisas waan akkas gootuuf ishiinis achi akkas gochaa jirti miti. Saniif eenyu furmaata fiduu danda'a? Kanaafuu. Nu mee shabaaba amma taate, amma taate xiqqoos ta'u barannee miti, nama baratee miti. Atis taate anis ta'e nama barateedha. Nu fageessinee yaaduu qabna malee dirqama ishiin akkas goote jettee waan biraa gochuu yaaduu hin qabdu si jammar iyyuu taanaan jechuudha. Ani amma An as biratti sejjeesu barbaadee kalas. Isiin akkas godhi jirtimi an sejjeesu barbaadee. Na ajjeesi kaa bakka maal sun suraajistaree an bakka. Kan si ajjeesu feetami, kan miila kana qabee kana si ajjeesu feetami, akka si ajjeesu feetami, akkana feetami ree, akka bakki biraa akka ati feetu ree, si ajjeesu feetami, si ajjeesu ree, si ajjeesu, si ajjeesu ree, dubbadhu kaafani maal si ajjeesu feetami, sin ajjeesa iyyee, sin ajjeesu kunoo, sin ajjeesa iyyee, yoo aduu feete, yoo aduu feete sin ajjeesa hin deebi'an, sin ajjeesu yoo aduu feete. Si baay'ee waan malee furtuu si barbaadan na dhiisa arra waan dhusu. Ati waan qabu beektu ati maal inni. Duunfadha jechuudha. Duunfadha hin jenne. Ishi ana yookiin ani waan gisee na ajjeesu na bakka na ciqquudhaas deemu osoo hin taane waan naan osoo hin beekin na ajjeesu barbaada. Bakka na jibbisee jira waan akkanaa Akkas sin kana. ajjeesu. Yoon dheerra wayyu si jalaa hin kaantiyya, yoon dheerra wayyu. Dha'u. Ishi dhuguma ibsa kee barbaadde ana. Yoo sirraa gabaabsa feete sin ajjeesi. Sin ajjeesi Ana jedhan. na ajjeeste taanaan dhimma ibsa kee argachuu hin dandeechu gonkumayyuu taanaan jechuudha. Akkam. Ndi ana na ajjeeste ishiin harmeen koo isa dhiisteetti yaadda. Ni dhiifte. Sammuu maaliitiin yaadda si jamariyyuu taanaan. Akkasitti ta'u. Ishi kaawullee hin dandeenya akkaman godha kaa ishee. La bar atiitu na ajjeesi jee bar. Na ajjeesi hin jenne, duunfadha hin jenne. Akkas si ajjeesu hin barbaanne. Oo, na ajjeeste kanan ani. Ati lees kalee sun midhuyde, akkam ta'u sun midhuyde yee. Sababa narra deebisuufi isin na ajjeesee jettee narra deebisuufi, akkasuma yoo dhugaa godhee si ajjeese irra wayyuu ree. Yoo dhugaa si godhe irra wayyuu. Nyaatiin osoo hin dhugin akkanatti taa'u mannaa of ajjeesee ofii kun qaba. Garuu waan hundi Maal maal akka duurre? ta'e beeku na ajjeesuu Maa danda'e waan deebi- maa qoricha deebi? geessu iyyuu taanaan ishii. Maa deebitare, maan Jira jiru? baay'ee mana keessa jiru isaanii si jallaan kan nama na ajjeesu. Namni duufadhu du'eetuma kutaa bara. Ishii maa inni kanatti gaazii. Gaazii duunfadha hin jenne. Duunfadha hin jenne. Sababni isiin akkasi qixaattee dabbaa bira fiddee kiyyaan akkasi lafa cafaqubsan maal boqsiidhaan. Ishii akkas taane furtuu barbaadu. Ajjeesuun barbaadu, ajjeesuun barbaadu, dhiiraa fi dhiiraa walitti dhufe jettee harmeen ta'e. Ajjeesuun ka barbaadu cafeeyitee irraa quuftee bar, dhiiraa fi dhiiraa waliin lalee maal waliin lallaalti dhiiraa fi dhiirti. Ani harmee kiyya akkanatti akkatti ishee haasoftu hin barbaadu si jammariyyuu taanaan. Afaan jajjallaatti akka abashaqaa haasoftu hin barbaadu maa taatus harmee kiyya ishee. Hin dhageenye, ati hin dhageenye akka isiin tiyaasoo, hin dhageenye akka isiin akkana Amma ishiin mee sirrii gochaa jirti jechaa hin jiru ani. Garuu immoo ati ishii waan goote sana hunda gochuu hin qabdaa, hin qabdu isin jechaa jiraan. Inde. Lakki, ummaan ta'e haa tumtu, an caljee asin nyaataa dhugaatii sii kanneen asis kunuunsuun qaba. Maal, eessa deemta? Eessa deemta? Ishii maal Eessa deemta? Yaa ol kaatee silaa eessa deemta? Nattumu deemta? Nattumu deemta ol kaatee? Ol kaatee nattumu deemta? Otuma laaluun du'uun barbaada jechuudha. Maal osuma laaltu? እና ጊዜ ና ajjeestee kadhannoo gaazii ጊዜ natti naqxuun jedhee akkamitti silaa ishee akkam gochuu qaba. Sin duun barbaadaa jee bar, naa miti yar ana bar, naa miti yar, namni filate ati bar, na ajjeessi narraa guutii si jedhee bar. Maal dhadheessi bakka ani dhadheessi jechaa jiramti. Usuttiin dhaagaati see us khalaas afa wali qabi, wali qabi, gubannu waliin gubannaa, khalaas irra wayyaa'u cinqii asi mataa na uwwisaan waliin. Maa boojjita? Wanti boojjituuf maal? Akka isin itti roorrisu jirtu hin agarreeti jeteeti, hin agarre. Nama bariin isinis akka keetti dhalateera. Akka keetti nyaatee dhugaan inninis nama hin laalatu lakki. Habaqsi dhiiratti bittee akkasitti ajjeeftee laaffiftee ichi booda dhiiraa fi dhiiraa wal tume maal rakkoon qabu akkasi. Akkasi beeytan isin. Akkasi beeytan gaa. Dhukkuba jira, na dhiisi bakka. Si dhukkuba hanga sirsi haa dhukkuburee. Yoo akkas sidheerra wayyu. Ha? Bareedaadha mi'a sidhe. Si jamara na ajjeestee ati akka ibsa kee na kennee beektaa suma beektu beektaa duraan of beektu si jamara akka mana Eywa. afaan hin Bar iyyaa malee. Silaa akkasiin beekaa hin caljeetaa jira malee silaaniifin akkas taate turaan si ajjeese hin beeytu akka akkas taate. Turaan si ajjeeseer sila. Ishii maaliif naan saqayyaa taree bakka argina na ajjeesuun feene, na dhiisi bakka. Ati maar meeteetti wayiwan yoo afaan dhugaatiin itti dubbattetti wayiwaatte akka isa gad dhiifte hin beeytu. Qoy, afaan sobaatiin haasaa jira. Eywa, ni sobde. Takkaa guyyaa tokkoof itti likkitti itti wayiwaatte hin beeytu. Gadhiisii harmeetoo, gadhiisii, maali tun? Itti dubbadhu afaan Ishee Oromoo. akkamitti haasa'u? Inde amma hin danda'u haasa'an jedhu, gadhiisi jedhan na argaa jirti. Inde hai. Harkaa jiraannaan bar akka ati ta'u jirtu kanaas harkaa jiraannaan si gadhiifti, si gallakkifti. Maaloo minna dhukkubaa jira. Haa si dhukkubu ree, haa si dhukkubu, haa si dhukkubu, haa si dhukkubu, akkuma si dhukkubuuf himi, akkuma si dhukkubuuf yeranis maaliif ofiin. As deebi kottu botaa teetitti. Hin deemu. As deebi. Kottu as deebi hora botaa teeti. As deebi gaaddisee. Akka inni tume sanittiin si tuma gaayee laanis akka inni tume sanittiin si tuma gaayee. Akka inni miidhamu sanittiin si miidha ayyeenis. Sitti dhawaa qorraa kana beeka. Nama kan isin jajjabu jirtus tamaam bineensaa miti ilma namaati. Galti bakka abbaan barbaadu nama ta'e bineensa ta'e waan na galchu tokko illee hin jiru. Aha, sin galchu kan inni miidhamu wayyisaa. Yoo si miidhaa naayyee. Maal na galchan? Sin galchu. Itti deebtiin si gubeetiin sirraa guutaa waniisi. Akkasirra wayyisaa. Laal naguma hin booyiniiti as deebi kara bootaa ta'eeti as deebi yalla as deebi qalti as taa'ee taa'i Ana dhiisee sin galchu bakka. Taa'i darnaatu si caccabsa miila kana gattaa sirra jedhee. Yaada takka naa galchu. As deebi kara bootaa ta'eeti kottu kottu as deebi taa'i as taa'i calti as taa'i bakka itti deemtu takka hin jirtu samaan bakka itti deemtu hin jirtu gaazaa mana keessa nuun deebin akka manni nu gubatuuf sumaan guba malee asitti dhageessaa. Mana keessa nuun fiigin gaazaa. Usayyee us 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 us. Yoo qarraa sidhee akka gubamtu ni beeytaami? Akka bakka tana siraa guutamtu ni beeytaami? Calchii taayyee. Wanti haasoo dhedheeraa haasoo dhedheeraa ooftuuf hin jirtu. Achi deebi kara bootaa deebi. Deemu sin galchaa bakka sin galchu. Gaaddisee deebi deebi eeyyee deebi. Akkas deebisu feeta saa? Akkan akkas deebisu feetamu yoo kanuma gubuu halaas miila qofa gubuu. See isa shasharrooyte bakki baatuun hin jirtu argu ba'uu hin dandeessu. Nama waa feetan araba sitti waa feetan gudii si godhan lakkaashi. Waan takka na godhuu hin dandeessu as deebi kottu kottu as deebi kora bootaa ta'eeti calji as ta'e caljiitii as ta'e fa'aa. Hin dandeenye bakka hin dandeenye bakka waan feeti sana godhetti na hiiki bakka ani maaloo na dhiisan miila dhukkubaa jira duraan duraan. Gubuu miila. Haa akira sirraa guutamu. Asuun dadhabu mala isii maloo. Kanaaf miilluma qofa gubnaa dhiisi milluma gubnaa dhiisi. Gaaddisee as deebi bootaa teetitti. As deebi siif irra wayyoo. As deebi yalla as deebi calta'i kayi ol bayi ta'i. Kayi ta'i bootaa ta'e osoon hudhees kayi isaan baafne kayi. Maaliif si gubaa miti manaan nu gubataa kayi si hudheetu si ajjeesa. Ol deebi caljii taayyee. Caljii duu feeta. Akka duutu feeta saa. Ajjeesi gaba kana ajjeesi. Tamam. Akhirattiin siraa guutaayyee amma. Siraa guutaayyee. Yalla ol ka'i ol ka'i. Ol ka'i sitti hin dhawa malee ol ka'i. Ol ka'i gaaddisee. Ol ka'i geer sitti hin dhawa ka'i. Gaaddisee ol ka'i. Ka'i sitti hin daddarbee deemaa. Bakka ajjeesi si jala duraan of ajjeesu yaalee jira. Waan inni eeyyamne kanaaf ana tarrafetti ammas tanan na ajjeesi bakka duun sodaadhu kanaan booda tanan. Yalla sin ajjeesu eeyyeen. Sin ajjeesu. Tamam. Asirratti sodaatte kan Garuu ammoo. Asirratti wanti na ajjeessaa turte mee ati dhuguma yaasi na ajjeesi gaa bakka. Garuu hagguu jaarsi kiyya achirraa ba'e si ajjeesuun kiyya waa hin oolamne tamam. Inni haa ba'u garuu ammaaf si ajjeesuu hin barbaanne. Si ajjeesuu dhiisi jiraadhu hanga jiraattu tamam. Garuu hagguu inni ba'e akka duutu qofa beekadhu ol ka'i taa'i jemma. Ol ka'i taa'i gaaddisee. Taa'i ol ka'i. Taa'i taa'i caljii katti. Caljii taa'i katti osoo miila kana akkana qabee laala sin micciirre caljii taa'i. Kabajaan kai jees karadhee si dadhabe kan. Dirqiin kaatasa. Hai hai maal na goota sana tumtaasa? Sana tumtaa? Na tumtaasa? Akka nama dha'u. Duutu duuf deemta yaaboo. Si kaase wallahi bilaashitti hin du'in. Us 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 waliin nu guba jeeti malee siraa si dha'e taa'e caljii. Taa'e adabadhu. Akkatti irra bareedduudhaan gammaddemma. Duutu bareedduu miti yer. Akkana irra wayya. Maal barbaadde dhiiroo? Sikkina si fidu na jirta. Billaa si fidu? Haa? Natti dubbatti sagalee keenya jibbisee jira jammara. Mee wallahi. Na dura si ajjeesu. Si hun ajjeefne nama ajjeesaa miti. Maal tana? Heyya as qabi miilluma gubna as qabi. As garagalchi miilla. Miilla as qabi. Na ciniinta, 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 kainarra achi, kainarra, kainarra hin ciisini. Na ciniintaa'u lakki matu na ciniintaa'u. Saree. Argana ittiin maalish sittan agarsiisaa ture. Us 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 irra darbee si biraan deemni caljii. Wal qabee afaan kee. ከዛም በኋላ በቃ ላላ Ilmaan na ciniin fedhaasu akkas irra jedhee sin garanaa sin caccabsinan. Kasilaa caccabaa kanaa'u. Na ciniin feetaa'u lakki. ማኑ አርገና ይግሽ ማኑ አኩመና ይግዝ ተከብቻ Na akkam na goota? Maal na goota silaan seera? አማስ ጎዳ አርገና ይግ በቃ Kominyooti narraa hijiin akka kalee sirraa hiitee siin baduu kaate sanitti. Yaami mas. ምን መቃምኞት ኤልማስ ጎቴ ሞሽን ሽራ ገዲ ቡይ Yaami kaasi fuutee siin baddu. Asi fuutee siin deemtu yaami kottu. Asirraa hiitee siin fuutee siin deemtu akka kaleetti. Akkas eeywa. Eessatti deemtu? Eessatti deemu deemtu? ማርስ ጋርቼ በቃ በርበሬውን እንደ በስ ጋርቻ Yallaa kottu deemtu deemayyee. ስንገልቼ Lakkisinatti. Iskanninatti iskanninatti. Harkaatan goggori akka nama fayyaa qabutti. Harkaatan goggori waan takka nan gootan tamaan. Waan takka na godhuu hin dandeessu. Akka nama waa nama godhu. Maal na godhuu dandeessan? Milli si cabaa harki si hiikkaadha laal. Milli si cabaadhaan jee. Harkaata maa goggoota ree? Maa harkaata goggoota? Akka nama natumummaa harkaata goggoota. Qonnatum, qonnatum immas. Qonnatum, qonnatum. Natum qotu. Silaan siraa hiikee maal na goota diroo? Maal goota silaan si hiikee? Si gubuun barbaanne dhiis. Dhiis si gubuun barbaanne kama amma. Saniifuu daawwattoota kabajamtoota kiyya hin gubu dhiis. Hin gubu beekaa. nama miti ati nama miti ሲጀመር Ati nama. ሳሎን ቀርቡት ዳወት ገመድለም ተገኝ ዳወት ተባል ቀብዳሽ አት ጅኒ ሲጀመር nama miti Jinniidhe ati namaan jinni. Saniifuu daawwattoota kabajamtoota kiyya hin gubu dhiise. akkasutti sun godhummaan ishii sittaniyaa sittaniyaa Us us afaanii us us us. Bineensi. Saniifuu daawwattoota kabajamtoota kiyya hin gubu dhiis dhiis hin gubu. Yoo ammoo harmeen isii tun agartee garaan isii danda'e akka isa tumi dabbaatti dhayi maarree godhi jettuun san yoo irraa dhaabuu baatte akkaan boru gubu immoo abdiin qabaa. Saniifuu waan hanga sagantaa kiyyaa nafaa turtaniif galatomaadha. Ummaa gaaddisee biraa gahaadha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nageetti.